birrakkina suni walareetu gabba'ee tu kan nadaagate jedhamtu biyyee sarraa dhuftanii gochaa ilmi waaqayyo lafa kanatti siniif godhe dhugaa ba'a. Ani maqaan koo Abbabachi Lammii jedhama bakki dhaloota koo Gindabarati. Garuu ani mana kanatti dhugaa baati yeroo baay'ee dhugaan ba'an ture. Waaqayyo mana kanatti waan baay'ee naa godheera. Ammas waaqayyo waan danuu waan namni yaadame deebee inni eeggamne naaf godhe. Kanani mana kanatti waaqayyo naa godhe bara 2014 manni iddoo bakki sarchii kana iddoo kana ture garas ture warri beektan. Garuu waaqayyo wanni waldaa kanatti naaf godhe waan danuu kana jedhee dubbadde asfituu hin danda'u xiqqoo xiqqoo ishiin irraa dubbadda. Galanni Kiristoosiif haa ta'u. Galanni ilma waaqayyoof haa ta'u. Warri Kiristoosiin amanattan warri kophaa taatan warri fira dhabdan waaqayyo bukkee keessan jira sodaatiina. Galanni Kiristoosiif haa ta'u. Kanani waaqayyoof dhugaa ba'u saba waaqayyoof fuuldura dhaabbadde manni koo maan qabuun ture duwwaan iyyeettiin ture. Garuu waaqayyo na sooramse galanni isaaf haa ta'u. Abbaa sooressa qabna abbaa qabeenya adda qabu qabna. Sodaatina waaqayyo nama jiraachisa. Du'a baay'een irratti murtaa'e gooftaan na jiraachise. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Iyyeettiin ture waaqayyo beeka keessa goyyeessummaa iyyummaa kiyyaa gooftaa beeka. Mana namaa yoo naqe teessoo namaan narraa ture teessoo laastikii kana narraa ture. Galanni Kiristoosiif haa ta'u. Akka dandoo kana dhaabbatee dubbadhu miti manni kiyyaa gooftaa qofa beeka. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Gaafa kaanii waldaa kana dhufee naaf kadhatanii achiin booddee dhuga baatii ba'ee achiin booddee naaf kadhatanii nan gale. Manni keen jijjiiramaa seenaan keen geeddaramaa naan jedhani. Seenaan koo akkuma Yesuus jedheen geeddarame. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Mana kanatti dhibee baay'eerraan fayyeera. Gooftaan na fayyiseera. Bilisa na baase waaqayyo. Ela birrii kiyya miti fira kiyya miti abbaa kiyya miti Yesuustu bilisa na baase dhiiga isaan dhiqeena qulleesse Yesuus. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Chimboodee gaafa kan hojiin dhaqee jira hojiidhaa yeroo dhufu soofaa mana jira. Akkatti bitamee beekuu dhugaa waaqayyoo tammayyoo naaf gaaffii. Yesuustu narra jira waan ta'eef Yesuustu dubbata waan ta'eef yoo dhufu soofaa mana jira. Abbaan manaa kiyyaa Haacaaluu jedhama. Haacaaluu kun eessaa dhibannaa naan hin beeku mana battan argee naan jedhe. Dhugaadhaan naafillee gaaffiidhaan naan jedhe maali yereenaan laastikiin narraan dura gooftaan garuu guyyaa tokko seenaa keessan geeddara warra abdiidhaan isa eeggattan. Akkatti dhufe nagar soofaa mana jira. Maali Yesuus isa jettee dubbata sana raawwateen jedhe. Achiin booda naa galuu didi. Anuma keenya naan jedhe anuma keenya jedhe. Anuma keenya naan jedhe anuma keenya jedhe. Yaa Yesuus galanni si haa goone lachuma jilbeeffadhee galateeffadhee gooftaa ulfaadhadhee waaqa kiyya galateeffadhe. Achiin booda televezyiinis nan darraan ture. Mana namaa yoo dhagaye namni miidiyaa garaagaraa laala ani garuu tam chaanaalii waldaa kana laalee natti ture. Mana kiyyatti isa sootuma beekiin bitame. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Warri abdii Yesuus irra keewwatan boruu sarras hin baddan. Abdiin ilma waaqayyoo qofadha. Abdiin Kiristoos qofaa Yesuusiin abdadha amantoota kiristaana kan ta'an. Yesuusiin abdadha. Abdiin hiyyeessotaa leenci Yihuudaa nu bira jira yoomu. Namni uffata kee laalee darbe namni jireenya kee qabeenya kee laalee darbe Yesuus gadi dhufee jilba kee laalee waaqayyo dhufee waan seenaa kee geeddaree darbe. Waaqayyoon abdadha. Abdiin Kiristoos qofa. Abdiin hiyyeessotaa Yesuus qofa. Firri hiyyeessotaa Yesuus qofa. Jimboodee televezyiinii chaanaalii dharra'u sanas nan argadhe galanni isaaf haa ta'u. Seenaa koo geeddare Yesuus. Kanaaf warri waaqayyootti naa gammadan ani gammadeera gooftaatti warri naa gammadan sabni waaqayyoo naa galateeffata. Wanni nama baawwaadhaan dhugaa bahu obboleettiin kiyyaa